Alaikum warahmatullahi wabarakatuh jennee jalqabanne bakkatti baallamanne dhaquun dura waa wali adachiifne. Rabbi gargaamu harsa kee kadhanne. Faaruun kan Rabbiiti jalqabaa durarraa umrii nu dheeresse nu kaaya. Iyyatti deebi'een jira. ደስ ብሎኛል። ደስ በላችሁ ወንዶቹ፣ ደስ ይበላችሁ ሴቶቹ። እንግዲህ አልቅሱ ዛሬ። Mana madaamii Kiloroksii dhugaa akka kooti taanaa የእናንተ ነው አሁን። Ilaali, obboleewwan komanti siif banuudhaaf waan isaan siif deebisan. Moo cufameeru mataa. ላላ Kanaaf akkasii obboleewwan keeyya. Kiyyaa akkasii kiyya atis dubbisiini obboleewwan keeyya jechuudha. Dubbisiin waan jiru jechuudha. Asiin ana jaarsa jira. Jaarsa jira, jaarsa gidduu ta'ee dhowwaa jira. Ala waan jaarsa jira. Dhagaa dhageeffadhaa amma Oromoo nama 2000 kun. Waan namni 2000 kun dhageeffadhaa. Kan suuraa isii kee gargalchitus Amma suuraa viidiyoo. Wanti isin dhaabna dhageeffadhaa. Kiyyaa kana osoo Suudii teettee, Suudi Arabiyaa teettee, Kuweetiin teettee, Kwaatariin teettee keessa si quba qabnaa, maaliif si quba qabnaa sani wanta akkasii eenyumtuu nu dhima jedhamta. Sirni beeka, garuu immoo wanta isin jechuu barbaadu na dhageeffadha. Kiyyaanis ilma namaati. Dogongorus dogongoruu baatullee gorfachuu yaali. Waan hin taane namarratti dhinnaa yaa ummata. Dhugama girrisaa nuun jedhe taa'ee dandanaa. Wallaahi laazim homa qabdan qabattanii hin fiiginaa. Isin biyya ijaartan malee nama diiguu miti, nama hin diiginaa. Wallaahi laazim waa diiguun bu'aan qabu, waa ijaaruun faayidii qaba. Wallaahi laazim kanaafuu ijaara laalaa, nuti dhaloonni dhufu kun yoo waan ijaare kan dhufu hoo maal ijaarra nuti? Yoo ani arraba ta'e yookiin ani ilma gaaree ta'e, obboleessi keellee sanuma barata yookiin hiriyyaan keellee sanuma barata. Kanaafuu Amma dubartii booda yaa uummata kana. Yaa uummata keenya dhageeffadha. Beekna sittan himaa jechuudha. Dallaan doolaara 3000 si gaafannaan nama doolaara 10,000 fudhatu boo'ee achi teessee maqaa ijoollee Suudiitiin boo'aa, Hawwii wajjin walii galtee, hawwiisa Suudii jiru wajjin ijoollee qabsiiftanii, shoorxaa harka tursiiftanii, diraama riyaala kuma ammanaa kaffalanii naan haba'anu yoo hin kaffalle haa hidhaman jettee akka dalagaa kanaa akkasii dalagdu, duubaan immoo dhuftee miskiina fakkaattee, amma warra akka keetii kana kan nu miidhaa jiru, kan qabsoo Oromoo balleessaa jirus, kan nama fakkaatee dhufee nu balleessaa jirus warra akka keetii kana. Si galee an kiyyaanii dhugaa kan koo eenyu nuun beeku. Mucayyoo ata dharrettee miidiyaarraa iyyituuf jechuun viidiyoo tokko qofa gadhiisee yookaan immoo hojii isii, eenyu akka taate, maal akka taate tokko qofa gadhiisee, dhuguma gurbaan kun sirriidha, Mubaariktu dogoggora ture akka jedhamu gochuu nan danda'a. Gin ana ilma dhiiraati, intala durbaa argachuuf hin deema, obboleettiin qabaa, haadhan qabaa, kana hin godhu. Si galee hojii intaloo ati baattee faarsitu kana, waan isin kaleessa keessa turte, kaleessa yeroo machooftee live irraa maraattu maalirra akka turte, dheengadda maalirra akka turte, nama anaaf hin tagabbaane, nama anaaf hin taane akka taate beeksisuudhaaf viidiyoo daqiiqaa tokko qofan nagaa. Haasawaa isii daqiiqaa tokko qofan Waa si nagaa. gaafadhu. Waa'ee Waa si gaafadhu. namni Waa si gaafadhu. Ati qaama tokko hin laalin, duukaa hin iyyin, waan Wal namni dhaggeeffannu beekamtii kiyya. kenneef Wal dhaggeeffannu. waan namni beekamtii si kenneef Wal dhaggeeffannu moo hin fixanne? Hin fixanne? Mubaarik miskiina haadha hiyyeessaatiif yaadeedheef Hin finne? Laa, hin finne moo fixxeetta? Taraa haasofna ka. Fixee. Taraa suutaan. Fixee dubbata, fixee dubbata. Tokko waa tokko sitti himaa. Kiyya, waa tokko sitti hima, dhaggeeffadhu. Ani si wajjiniin taa'ee deebii olii deebisuun ganna buusa dhugaatti tokko jedhe. Ati beekamtii qabda. TikTokii irratti beekamtii Ganna qabda. buusaa. Viidiyoo. Oika! Ani immoo kana gala. Ani nama tasgabbaa'ee daqiiqaa 10 Anaa waliin dubbachee Ishi, fixadhu gaa. Hayyee, fixadhu gaa, ishi, fixadhu. Mubaarik, numti si guddisnee, numti si dhageenyee, kaddaamaan keenya si jala fiigdee, namni bar namni yoo namni bar an takkaa guyyaa tokko viidiyoo kee daqiiqaa tokko ilaalee hin beeku an taa'ee. ምክንያቱም በጣም ነው የምንቅህ፣ ልንገርህ፣ በጣም ተቅማጢዳት si jechuun taqmaaxiidha sittan hima. ግን ati har'a yaa jetta anaan deebitee nan beektu waan ta'eef yoo jettes rakkoo hin qabu. ግን አንተ ተቅማጥ ነህ። Dhaqi ilmoo kee fuudhiitii ona manaa keessaa abbummaa isaa amanii guddifadhu. Jaartiin tee kan si jala jirtu jechuun xittoo kee waliin yoo si jaallatte si haa jaallattu. Ati gargaarsa dhalaatiin jiraatta, dhalaa irraa maa birrii nyaatame itti marata. Si galee. Si arragaa baay'een qabaan si galee naman dhiyeeffadhu nama gurguddaa si caaluu miti abbaa fedhe caalu. Si galee yoo nyaadhellee narraa bareeda. Si galee garuu hin nyaadhu an qarshii dhalaa. Na beeku dhalaan natti dhiyaatanii beekan ishee qofaanii waliin miti life kanan qaban addunyaa Imaaraat irratti akkasitti la akkasitti dhalaa baay'een na beeku si galee. Suuraa koo kiyyaan na dhiise kiyyaa jaalladhe jedhanii postatuu danda'u. Kiyyaan qarshii koo nyaate naan hin jedhan. Maaliif hin beeku maalummaa kiyya hiriyoonni kiyya jechuudha. Kanaaf baay'ee oduun baay'isinii mucayyoo ati akkatti mataatti baataa jirtu immoo nan saalfadhe. Maatii kiyyan saalfadhe namoota kabaju saalfadhe malee akkuma dubbiin kun mataa keetti garagaltu gochuu nan danda'a. Dubbiin kun akka mataa keetti garagaltu gochuu nan danda'a. Dhiisi sin fayyadu. Si galee ሽቀላይን ሸቅል ከእንደኛ አይነቱ ጋር አትወራረድ፣ አታሸንፈኝ። Qixxeettaan jedhi. ከእንደኔ አይነቱ ጋር አትወራረድ። ሽቀላይን ሸቅል በእንጀራ ካልገባም ሌላ ዴነ ኬትን ገሉ ሽቀላ ኬ ሸቅል Qixxeetta moo hin ግን finne? ከእንደኔ Hin አይነቱ ጋር dhaggeeffatta moo hin አትወራረድ። dhaggeeffattu ree? ሲ miti Qixxeetta. Si aggaaroo dhufee boottii baasee caammaa kaatuu miti. Qomcoonni nan danda'ani arrabaanis ta'ee dubbiidhaanis si galee. So see you tomorrow. Sin saalfachiisa ቻው። ክያ አዳምጣው ደግሞ አዳምጣ ወጣ ምን ያዳምጠኛል? የኩሎ ልጅ እናቱ ትበዳና ምንድን ነው የሚያዳምጠኝ? አያዳምጠኝም። ወንድ አይደለማ። ሴታ ሴት አንድን ሴት ማለት ነው። Dhaggeeffadha hawaasa keenya. Asaa tirfii haasaa dhugee dhufee waan hin jiru. Lakkii boo dhuddee dhiiftee dantaa haadha siiti an likkii likkii siiti ma dhaggeeffadha uummata. Ooyigaa. Wani achi carraa dhabe bana siiti isin jechuudha jedhe. የሆነ ድምፁን ላሰማችሁ። የሆነ ቪዲዮ ላሰማችሁ። Tap tap godhaa, share godhaa, neegaa. Fuula isaarraa yoon beekama yaachuu mucaan dhugee dhufee isaa wajjin mataa. Maatii isaarraan fida man mucaa kana. Taarikii isaa gologgoleen maatii isaarraa fida. Amma waan biraa haasa'uun barbaadu. Bannaa achirratti hin dawalinaa WhatsAppiidhaan Ismaaliin natti hin dawalinaa. Sa'aatiin immoo ishiin ta'ee jiru. Dubbatee ba'e miti. Ani immoo dubbii isaa hunda keessanitti hanga fida dhaggeeffadha qoy. Bakka hin barbaadu.